Hosaa'inaa jechuun qoricha jechuudha. Guyyaa kana ammoo abbaan ulfinaa qorichi addunyaa Yesus Kiristoos harreerra taa'uudhaan ulfinaan gara Yerusaalemitti galuu isaatu barsiifama. Gooftaan duuka bu'oota keessaa 2 ergee gara mandara fuuldura keessan jiruutti seenaati. Achitti harree hidhamtee jirtu ilmoo ishee wajjin ni argattu. Dhaqaatii hiikatii fidaa. Eenyu illee yoo isin gaafate gooftaaf ni barbaachifti jedhaatii deebisaa. Sana booda sin dhiisuu jedhee isaan ajajee. Isaanis akkuma gooftaan isaanii isaan abboometti abboomamuudhaan dhaqanii harree sana hiikanii ilmoo waliin gooftaa biraa fidanii dhufanii uffata isaaniis irra buusanii. Gooftaanis harritti irra taa'ee namoonni baay'een uffata dura isaatti hafanii fi kun ammoo baala kutanii fuuldura karaa inni ittiin darbu irra buusanii. Namoonni baay'een sagalee isaanii ol kaasanii Hosaa'inaa ilma Daawitiif inni maqaa Waaqayyo Gooftatiin dhufu kan eebbifamedha. Hosaa'inaa samiirratti jedhanii faarfatan. Yeroo gara Yerusaalem galettis mandarichi guutummaatti raafamee namoonni inni kun eenyu jedhanii. Uummannis deebisanii kun Naazreet kutaa Galiilaatii kan dhufe Yesus raajichaadha jechuun deebisaniif. Yeroo kana daa'imman mana qulqullummaa keessatti yoo isa galateeffatan Ayhuudonni aaranii daa'imman akka callisan taasisan. Yeroo kana dhagaan Biitaaniyaa afaan baastee Waaqayyoon galateeffatteetti. Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 1 irraa kaasnee yoo dubbisne argachuu dandeenya. Icciitiiwwan jechoota asirratti dubbatamanii kana muraasa isaanii yaa ilaallu. Tokkoffaa gooftaa kan jedhame abbaa harree yoo ta'u fakkeenya gooftaa keenya Yesus Kiristoos. Harree haadhoon fakkeenya uummata kakuu moofaa keessa jiraachaa turaniiti. Akkuma harreen haadhoon ba'aa baattu uummanni kakuu moofas ba'aa yookaan gidiraa garaa garaa baachaa turani. Kana malees seerri kakuu moofaa uummatichaaf sodaa fi ba'aa ta'ee ture. Uummanni kakuu haarawaa ba'aa kan hin baanne seeraan jiraatu malee seerri ba'aa ta'ee isaan kan rakkisu miti. Ilmoon harree ammoo fakkeenya kakuu haarawaati. Kakuu haarawaatti Ayhuudiinis kan ta'e Ayhuudii kan hin taanes fayyuu danda'a. Hidhamuun harree fakkeenya abboonni kakuu moofaa seexanaan hidhamuu yookaan qabamuuti. Harree kana kan hidhe saamtuu yookaan shifta fakkeenya seexanaati. Kan akka hiikan ajaje gooftaa yoo ta'u kan hiike ammoo duuka bu'ootaadha. Duuka bu'oonni lamaan harree hiikuun haadhoo fi ilmoo fakkeenya gooftaan keenya Yesus Kiristoos duuka bu'oota isaatiin warreen kakuu moofaa beekan Ayhuudotattis ta'ee warreen Ahzaabotaatti wangeela lallabaa kan isin lafarratti hiiktan samiirratti kan hiikame, kan isin lafarratti hiitan samiirrattis kan hiikame, kan hidhame yaa ta'u jedhee isaaniif aangoo kenneeti. Hiikamuun harree abboonni kakuu moofatti hidhamanii turan ajaja gooftaatiin hiikamuu isaaniif fakkeenya ta'a. Gooftaan harree irra taa'uu sababni filateefi kakuu moofaa keessa raajonni barreetti aanu bara hamaa yookaan bara gaddaa yoo ta'e farda irra taa'uun uffata gaddaa uffachuun magaalaa qaxxaamuranii labsii dabarsu. Raajii dubbatamee raawwachuuf harreen gad kan deebitee fi tuffatamtuu waan taateef gooftaan keenya Yesus Kiristoos harree irra taa'ee akkasumas barri bara nagaa akka ta'e lallabuudhaaf raajonni kan irra taa'uudhaaf filatanii harree waan ta'eedhaafuyyuu bara kana labsuudhaaf harree irra taa'ee gooftaan keenya kasoominaanii gara magaalaa Yerusaalem seene. Baalli meexxii ammoo mallattoo gammachuu fi bareedinaati. Baalli meexxii mallattoo gammachuuf bareedinaati. Guyyaa kana dura wangeela irraa akka dubbisuuf yaalletti ummanni baala kukkutanii jala afaa turan. Kiristaanonni har'as isa kana bu'uura godhatanii guyyaa ayyaana kanaa baala meexxii afanii uumaa isaanii faaruun galateeffatan. Gooftaan harree lamaan irra taa'uun isaa waan maraa gochuu akka danda'u ibsuu fi Yihuudootas ta'ee warra Ayhuudii hin taane fayyisuuf akka dhufe fakkeenya ta'a. Qabxiin inni ijoon ayyaana kana irratti qabaachuudhaa qabnu
waaqayyo hundaaf qooqa kan uume akka isa galateeffataniif kanaafis ammoo daa'imman xixiqqaa dugda irra taa'anii isa faarfatan. Ayhuudonni cal jedhaa jedhanii daa'imman dhorkanillee dhakaan afaan baastee isa galateeffatti. Waaqayyoon yoo galateeffanne isaaf wanti daballu hin jiru. Nutu karaa sana eebba argata malee yoo galateeffachuu baannes wanti isa irraa hir'atu tokko hin jiru. Nutu eebba dhaba malee. Kanaafuu waaqayyoon yeroo hunda galateeffachuu arrabni keenya haa baruu fi hubachuudhaa qaba. Kana malees waaqayyo biraa samii fi lafaa taa'ee osoo jiruu bitaa samii fi lafaa taa'ee osoo jiruu kasoominaan gad of qabee harreerra taa'ee dhufuun isaa baay'ee nama dhiba. Kan namni xurees waaqayyo ni kabaja. Kan waaqayyo kabaje ammoo homtunuu salphisu. Hidhamnee turre inni garuu dhufee hidhaadhaa nu hiike. Bultoosaa taanee isa baachuuf isa waliinis jiraachuuf nu carroomse. Abdii kunnee hidhamuu keenya amannee turre. Garuu ammoo inni dhufee hidhaa keenya kutee abdii nutti hore. Iddoo gaddeebi'aadhaas nu waame. Waltajjii kabajaatti nu baase. Kan du'e homtuu nu yaadatee hin beekne har'a sababa keen afatni gaariin nuuf hafame karaanis nuuf qulqulleeffame. Kun ammoo waan si baannee fi sitti amanneef kan si waliin jiru tasa akka jibbamee fi hidhametti hin hafu. Isin anaaf ni barbaachiftu jettee gara keetti nu waamta. Garuu kiristaanota tokko gooftaan hidhaadhaa nu hiikee jira. Lammaffaa garuu filannoo keenyan deebinee akka hidhaa kanaan hin qabamne amantaa keenyan jabaannee uumaa keenya haa faarfannu. Guyyaa kana mana kiristaanaa keenya haala addaatiin kabajna. Torbeen kun torbee sooma guddichaa isa dhumaati. Guyyaa kana waaree booda irraa kaasee kan jiru torbee dhukkubbii jedhama. Barnoonni isaa guyyoota itti aanan ni dhiyaatu. Guyyaa kana garuu kiristaanota hundaaf kadhannaan hiikumsaa yookaan hiikoo ni taasifama. Torbee dhukkubbii manni kiristaanaa dhukkubbii gooftaa kan yaadattudha waan ta'eef. Kitaabolee sirna qulqulleessaa irratti dubbifaman keessaa ergaa qulqulluu Phaawulos gara Ibrootaa boqonnaa 9 lakkoofsa 11, tokkoffaa Phexros boqonnaa 4 lakkoofsa 1-12, hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 28 lakkoofsa 11, wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 11 irraa kaasee misbaakiin faaruu Daawit faaruu 8 lakkoofsa 2 irraa kaasee kan jiru afaan daa'immanii keessaa galata qopheessite warreen sirratti ka'an diinota gabu gochuuf hoosaa'inaa samiirratti. Wagalanni Waaqayyoof deessuusaa dubroo Maariyaamiif bara baraaf amiin.